Rabboo agartee miti mooyi badii kee. Maal ta'an? Badii kee argite miti kunoo. Badii koo maaliin godhee jaalmar? Badiin kee gaafittiin mooyi har'a. Ani sin jaaladha. Sin jaaladha jennaani sin sodaadha wayii sitti hin fakkaatiin. Sitti himuu waan min dhiisu waan na danqe hedduutu jira. Har'a garuu gara badiinsaatti deemta waan ta'eef qabsittiin haa baddu. Sittiin hima na dhaggeeffatu kan muraati kun. Waan ati goote si sossobaan ture malee sitti himaan turree jechuudha. Inni kun insi balleesse. Kanaafiyyuu sittiin hima har'a na dhagaye. Waan ati goote. Ayyee. Waan ati goote qabsoof baate mana. Qabsoof baate. Ijoollee jajjabduun filee sitti kenne rasaasan itti sii guute meeshaa fileen sitti kenne jabaa sin jechisiisu sun jabaatu si jala jiraa fi jabaa taate argite jabaatti jala jiraa fi jabaa taate jabaa jechuun garuu jabaa walitti qabanii sanaan miti jabaan ijoollee yeroon hir'ina jiru meeshaas fuudhee rasaasas fuudhee ijoollees filee kaa naamusa qabdu kaa suusii hin qabne ennaa jettanii warra dabeessa maalii warra suusii na rakkisanii hin ajajaman ennaa jettu si jalaa fuudhee nama kaanitti laafaa meeqa hir'uu meeqa ka qabu suusii meeqa qabu ennaan itti kennee hojii hojjetan jaboo warra sana simiti quba qabaadhu. Ijoollee jajjabduu akkasii waliin loltanii walii wareegama guddaa kaffaltanii maqaa horattani. Achuma tura. Ayyee. Xiqqoo ishee yeroo naa kenniitii sitti naasaa warra si jeequ. Ijoolleen natti dhumnaanii natti deebi'anii ijoolleedhaan. Warra si jeequ sin dubbisa booddee naa obsi hojii hin qabaa jedhiini. Ijoollee akkasitti waliin loltanii waliin jabaattanii jabinni suni guutummaa addunyaatti jaallan keenya furgaatuu keenya urjii lolaa keenya mooyii keenyaas jechisiise. Akkasuma akkas miti. Dhugaadha. Akkas ijoollee akkasii waliin loltan sana akkasitti deemtanii maaltummoo ta'e waliin beekna mooyi ani akkan dubbanne kana taasisaa jiru wanti ta'e haala akkasii wareegama kaffalaa jabaa taa'ennaa deemnu diinni keenya waan godhetu jira diinni keenya waan inni godhe wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun kophaatti wareegamte kophaatti akkas taate kophaatti maalii taate sitti himeera kanaan duras ololli ture sun akka waan balaa hamtuuf jabaa ennaa walitti qaban beekin lafa jabaa haa buqqisuufi. Kaanin laafaa jimmatti ergine waraana komaandarii tokkittii qabu roobaa kanan jimmatti erge nama buqqisuu danda'u waan ta'eef ibboo achitti dhaqee wareegamennaa meerre nam tokko achi keessan dhaabanne achi keessaa bahee baqate. Kanaaf jabaan lafuma jabaatti ergu iccitii biraan qabu. Nyaabi keenya immoo isa kana wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun akkas ta'a maali ennaan gaddeebitan. Madooftani ijoolleen itti biratti madoofte ijoolleen madoofte kuni madaa'uuf baate du'uuf baate. Yoo haqa isaa walitti himna ta'ee taa'uuf hin baaneeti mooyii wareegamuuf baate madaa'uuf baate namni mooyii akka wareegamuuf ergame iddoo akkasitti ergame filatame sirrii akkati wareegamtuuf akkati lafa saaltuuf hin si ergi garuu wallaalaan keenya kana naan hubatu waan ta'eef yoo waa taatanii qabsoo kana bada Oromoo akka takkaa walii galee waliin jiraachuu hin dandeenye kana diigumsa wayii dhufa. Rakkootu dhalata wareegamni immoo deebi'ee ijoolleen kun wareegamni ishee kosii ta'a bishaan ta'a jedheetanii rakkoo meeqaan calluma sidiin jedhe marfee fuutee namni si akkamuu dideennaan ofii kee of akkamta hin beekumsa immoo achi booddee ijoolleen madoofte jennaan nama tokko lama madaa'e nama tokko lamatu wareegame akkatti dhiisnee deemnuu hin qabnu jette nan dhiise lafa xiqqoo tokko kiiloomeetira tokko hin taane ennaa achuma naannoo tokko qabattanii akka waan diina hin qabne akka waan diinni boruun dhufne akka waan Oromiyaa keessaa baatanii Ameerikaa keessatti lafa bilisa ta'e wayii tokkorra jirtanii achumatti gadi teessu sittiin hima ka'aa deemaa qabeenya fuuneerra birrii fuuneerra konkolaataa fuuneerra akkam goona. Akkasumatti yoon jedhe nan dhageessu waanan keessa kootti sodaadhutu jira beekta. Siitiin miti ololichatu jira beekta. Duuba keessanii waan jiru waan baay'ee waan wal xaxaa meeqa sin hin beekne jira. Yeroo sana calluman siniin jedha. Uummatatu nu kadhatee uummati akkas ta'ee qeerroon asiis akkas nuun jedhe mee uummati si kadhatee suni har'a eegdeetta baqattanii keessaa baatanii eelagaasa kana badiin ati dalagde siin jechuutti jiru ni salphatte malee waan tokko kabajaan qabdu amma uummatan kaleessa uummati yoo deemtan akkam taana jedhee abboo ni deemna malee akkam goona ree
na dhaga'uu diddani beeki na dhaga'uu diddani sinitti himennaan sinii galuu dide mixiliksee sinitti himuuf immoo rakkoo meeqatu jira eetiin sodaadhee dhiisuutti jira beekta dhaqee kuni waan meeqa balleesse badii meeqa ta'e sochootee beeki rasaas ana miti kasitti kennu ijoollee siifile sitti kenne haadhumattu isaa jiraattusi waa hundumaa sitti kenne sochoote bobbaate bas bobbaasan ammoo moyii jechuun nama lafa hamtuus haa ta'u gaarii keessatti bakka hin jirretti nama waa dhalche waa gochuu danda'udha guutummaa guututti sitti gadhiiseera godhi siin jedheen si jaaladhee sitti abdadhee si gadhiise. Calluma jettee marfee of waraantee sa'a 24 kuftee ciisaa oolta beektaa hin beeku sitti hin fakkaatiin ijoollee immoo doorsista yoo akkasana gootan akkasana of godhaan lubbuu koo irratti of ajjeesa abboo of ajjeesi waan ani sin gabbaraa jiruu fi beektaa qabsoon kuni wareegamumti kuni obboloonni keenya kuni diidatti dhumatte kuni sanan tiksa malee hambiraa naa qotaa naa aramaa naa meesa ani kanan qaba kana na obaasi kana na nyaachisi kabajaa kiyyaaf as naa afi achi na raffisi siniin hin jenne na beekta mooyi waraanni bilisummaa Oromoo yoo cubbuu dubbattu ta'e irraa kaafee ani marroon hooggana keessan miti. Miseensaa gadittiyuu na beektaa jechuu akka hoogganaatti nan beektu yoo dhuguma dhugaa nama sammuu qabu taate hoogganoota argiteetta kibba dhagxee abbaan sagalee tokko waan isheen gochaa ooltu ani hooggana waraanaati ani ajajaa akkasiitii akka beektaa jechuu ani kanin siniin jedhu dhiigni keessa maa bilaasha badaa iyyi kiyya kanuma qofaa jechuu ijoollees as qabdeetti ijoolleen kun si jaalatti si kabajji situ urjii isaaniiti urjoota immoo akkasittiin hortani kana waa yoo gidduu keessanitti dhalatte hangam sansatii bakka taate hangam akka ishee waan meeqa tuqxu beekti ijoolleen kun si caalaa sammuu qabdi mooyi sittin hima ijoollee hedduun si jala jirtu si caalaa sammuu qabdii jechuu waan meeqa si gorsiti waan meeqa sitti himti amma taakkee hankeetu hansi jaallattu ka'ati lafarra gangashitee waliin taphattu akka osoo hin taane akka miseensaatti waliin taphattu waraanni bilisummaa Oromoo kana narraa dhaaleedheen nan gammadan ijoolleen sun si jibbiteetti har'a. Dirqama funyaanii baastee afaanii baastee sitti himuu qabdu. Anitti immoo natti himatu. Ani immoo obsaadhan jedha. Obsaa wanni jedhuu fi situ ulee seeraa olitti jira yookaan waraana kaan adabee siiti immoo inni sodaadha jechuu miti. Eenyuun sodaadha nan jaaladha nan kabaja malee. Na beeka onnee abbaan fe'iyyuu yoo ta'e. Wanni anaan na gubaa jiru wanni na rakkisaa jiru sa'a abidda dhalte ta'een hin arraabdu ibidda hin dhiistu jabbii isheeti. Waa'ee keessan malee ani waa'ee kiyyaa fi gurbaa iddoo eessatti waan tokkoyyuu sodaa tokkoyyuu hin qabu. Wanni daggalatti na galchee mataarraa walitti qabanatti fakkaateetu siniin hin eega siniin. Waliin loltanii waliin jabaattanii jabinni suni guutummaa addunyaatti jaallan keenya furgaatuu keenya urjii lolaa keenya mooyii keenyaas jechisiise. Akkasuma akkas miti. Akkas ijoollee akkasii waliin loltan sana akkasitti deemtanii maaltu immoo ta'e waliin beekna mooyi ani akkan dubbanne kana taasisaa jiru wanti ta'e haala akkasii wareegama kaffalaa jabaa taa'ennaa deemnu diinni keenya waan godhetu jira diinni keenya waan inni godhe wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kuni qobaatti wareegamte qobaatti akkas taate qobaatti maalii taate sitti himeera kanaan duras olola ture ololli ture suni akka waan balaa hamtuuf jabaa ennaa walitti qaban beekin lafa jabaa haa buqqisuufi kaanin laafaa jimmatti ergine waraana komaandarii tokkittii qabu roobaa kanan jimmatti erge nama buqqisuu danda'u waan ta'eef ibbo achitti dhaqee wareegamennaa meerre nam tokkochi keessan dhaabanne achi keessaa bahee baqate kanaaf jabaan lafuma jabaatti ergu iccitii biraan qabu nyaabi keenya immoo isa kana wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun akkas ta'a maaliennaan gaddeebitan madooftani ijoolleen itti biratti madoofte ijoolleen madoofte kuni madaa'uuf baate du'uuf baate yoo haqa isaa walitti hinna ta'e taa'uuf hin baaneeti mooyii wareegamuuf baate madaa'uuf baate namni mooyinii akka wareegamuuf ergame iddoo akkasitti ergame filatame sirri akkati wareegamtuuf akkati lafa saaltuuf hin si ergi garuu wallaalaan keenya kana naan hubatu waan ta'eef yoo waa taatanii qabsoo kana bada Oromoo akka takkaa walii galee waliin jiraachuu hin dandeenye kana diigumsa wayii dhufa rakkootu dhalata wareegamni immoo deebi'ee ijoolleen kun wareegamni ishee kosii ta'a bishaan ta'a jedheetanii rakkoo meeqaan calluma sidiin jedhe marfee fuutee namni si akkamuu dibeennaan ofii kee of akkamta hin beekumsa immoo
Achi booddee ijoolleen madoofte jennaan nama tokko lama madaa'e nama tokko lamatu wareegame akkatti dhiisnee deemnuu hin qabnu jette nan dhiise lafa xiqqoo tokko kiiloomeetira tokko hin taane achuma naannoo tokko qabattanii akka waan diina hin qabne akka waan diinni boruun dhufne akka waan Oromiyaa keessaa baatanii Ameerikaa keessatti lafa bilisa ta'e wayii tokkorra jirtanii achumatti gadi teessu sittiin hima ka'aa deemaa qabeenya fuuneerra birrii fuuneerra konkolaataa fuuneerra akkam goona. Akkasumatti yoon jedhe nan dhageessuun waanan keessa kootti sodaadhutu jira beekta. Siitiin miti ololichatu jira beekta. Duuba keessanii waan jiru waan baay'ee waan wal xaxaa meeqa sin hin beekne jira. Yeroo sana calluman siniin jedha. Uummatatu nu kadhatee uummati akkas ta'ee qeerroon asiis akkas nuun jedhe. Mee uummati si kadhatee suni har'a eegdeetta baqattanii keessaa baatanii eelagaasa kana badiin ati dalagde siin jechuutti jiru ni salphatte malee waan tokko kabajaan qabdu amma uummatan kaleessa uummati yoo deemtan akkam taana jedhee abboo ni deemna malee akkam goona ree. Na dhaga'uu diddani beeki na dhaga'uu diddani sinitti himennaan sinii galuu dide mixiliksee sinitti himuuf immoo rakkoo meeqatu jira eetiin sodaadhee dhiisuutti jira beekta dhaqee kuni waan meeqa balleesse badii meeqa ta'e sochootee beeki rasaas ana miti kasitti kennu ijoollee siifile sitti kenne haadhumattu saa jiraattusi waa hundumaa sitti kenne sochoote bobbaate bas bobbaasan ammoo morii jechuun nama lafa hamtuus haa ta'u gaarii keessatti bakka hin jirretti nama waa dhalche waa gochuu danda'udha guutummaa guututti sitti gadhiiseera godhi siin jedheen si jaaladhee sitti abdadhee si gadhiise. Calluma jettee marfee of waraantee sa'a 24 kuftee ciisaa oolta beektaa hin beeku sitti hin fakkaatiin ijoollee immoo doorsista yoo akkasana gootan akkasana of godhaan lubbuu koo irratti of ajjeesa abboo of ajjeesi. Waan hin aniisin gabbaraa jiruu fi beektaa qabsoon kuni wareegamumti kuni obboloonni keenya kuni diidatti dhumatte kuni sanan tiksa malee hambiraa naa qotaa naa aramaa naa meesaa. Ani kanan qaba kana na obaasi kana na nyaachisi kabajaa kiyyaaf as naa afi achi na raffisi siniin hin jenne na beekta mooyi waraanni bilisummaa Oromoo yoo cubbuu dubbattu ta'e irraa kaafee ani marroon hooggana keessan miti. Miseensaa gadittiyuu na beektaa jechuu akka hoogganaatti nan beektu yoo dhuguma dhugaa nama sammuu qabu taate hoogganoota argiteetta kibba dhaqxee abbaan sagalee tokko waan isheen gochaa ooltu ani hooggana waraanaa fi ani ajajaa akkasiitii akka beektaa jechuu ani kanin siniin jedhu dhiigni keessa maa bilaasha badaa iyyi kiyya kanuma qofaa jechuu ijoollees as qabdeetti ijoolleen kun si jaalatti si kabajji situ urjii isaaniiti urjoota immoo akkasittiin hortani kana waa yoo gidduu keessanitti dhalatte hangam sansatii bakka taate hangam akka ishee waan meeqa tuqxu beekti ijoolleen kun si caalaa sammuu qabdi mooyi sittin hima ijoollee hedduun si jala jirtu si caalaa sammuu qabdi jechuu waan meeqa si gorsiti waan meeqa sitti himti amma taakkee hankeetu hansi jaallattu ka'ati lafarra gangashitee waliin taphattu akka hooggantoota osoo hin taane akka miseensaatti waliin taphattu waraanni bilisummaa Oromoo kana narraa dhaaleedheen nan gammadan ijoolleen sun si jibbiteetti har'a. Dirqama funyaanii baastee afaanii baastee sitti himuu qabdu. Ani immoo natti himatu. Ani immoo obsaadhan jedha. Obsaa wanni hin jedhuufi situ ulee seeraa olitti jira yookaan waraana kaan adabee siiti immoo inni sodaata jechuu miti. Eenyuun sodaata nan jaaladha nan kabaja malee. Na beeka onnee abbaan fe'iyyuu yoo ta'e. Wanni anaan na gubaa jiru wanni na rakkisaa jiru sa'a abidda dhalte ta'eeni hin arraabdu ibidda hin dhiistu jabbii isheeti. Waa'ee keessan malee ani waa'ee kiyyaa fi gurbaa iddoo eessatti waan tokkoyyuu sodaa tokkoyyuu hin qabu. Wanni daggalatti nagalchee mataarraa walitti qabanatti fakkaateetu siniin hin eega sinii